Nageenya dursuu kabajamuu daawwattoota egireenius network oduu isaa kana qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Oduu isaa kana waliin ana beenya gammadaati. Filannoo haqaa fi hirmaachisaa hin taane dimookiraasii fidu hin danda'u jechuun haala siyaasaa Itoophiyaa ammaa ilaalchise koongireesiin federaalawaa Oromoo kaafaa'uun ibsaa kennee jira. Ibsaa koongireesii federaalawaa Oromoo irraa kenname kana Alakee Jaldeessaa guyyootu dubbise. Filannoon haqaa fi hirmaachisaa hin taane dimookiraasii fiduu hin danda'u jechuun haala siyaasa Itoophiyaa ammee ilaalchise koongireesiin federaalaa Oromoo kaafaa'uun ibsa kennee jira. Ibsi kaafaa'u kunis akkanaan dhiyaata. Dhaabni keenya koongireesiin federaalaa Oromoo kaafaa'u waggoota sadan dabran ce'umsi dimookiraasii milkaa'aan biyya keenyatti akka adeemsifamuuf nuffii tokko malee ibsa adda addaa baasaa hundumaayyuu gorsaa ture. Akkasumas filannoo waliigaltee biyyaalee isaatiin hin deeggaramne biyyattii gaagama siyaasaa keessaa baasuu akka hin dandeenye deddeebine hubachiifnee jirra. Keessumaayyuu qaamni taayitarra jiruu fi olaantummaa paartii tokkootiin hudhame gaaffilee mariif ta'u jennee dhiyeessaa turre gara marii fakkeessaa yookiin bu'amalee isatti jijjiiruun isaa gaagama biyyattii gara gaagama biratti ceesisaa jira. Tiyaatirri siyaasaa tibbanaas bu'aa ejjennoo gogaa kanaati. Filannoon kaafaa'uun keessaa dhiibamee ba'ee fi guutummaa uummata Itoophiyaa bakka hin buune kun shakkii keenya mirkaneessurraa kan hafe iyya komii paartilee filannoo keessatti hirmaatanii dhaga'uun danda'amee jira. Adeemsi filannichaa waliigala miira uummataa kan hin hawwanne waan ta'eef gadi fageenyaa yoo ilaalame immoo fedhii paartii taayitarra jiruu waan hin guunneef galmeen filattootaa yeroo sadii dheeratee jira. Akkuma boordiin filannoo mataansaa amanetti beekamtii boordichaatiin alatti buufataaleen filannoo 79 hundeeffamanii argamanii jiru. Naannolee filannoo dhibboota lakkaa'aman keessatti filannoon tasumaa hin adeemsifamne. Naannolee akka Oromiyaa aanaalee dhibboota lakkaa'aman keessatti diraamicha bareechuu paartiin taayitarra jiruu fi isaa waliin dorgomee jira. Sababa waraanaatiin Tigraay keessatti guutumatti filannoon hin turre. Waliigalatti harka dhibba keessaa shantaam filannoon ala jechuun ni danda'ama. Oolee bulee adeemsa bu'aa bayii kanaan miidhaa mudatu tilmaamuuf nama paartii ta'uu hin barbaachisu. Falmitootni keenyalleen osoo hin hafin akkuma nu hubatan. Filannoo keessaa dhiibamuun addi bilisummaa Oromoo ABO fi koongireesiin federaalawaa Oromoo kaafaa'uun eenyumaan iyyuu hin fayyadu. Hundaan ol immoo jijjiiramni waggaa sadiin dura dhiiga dardarran Oromootiin argame dhaabbileen isaan bal'inaan deeggaran. Filannoon ala waan ta'aniif seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qaabxii hadhaa'aa guddaa tokko ta'ee kan jiraatu. Afaan ifa ta'een immoo uummata keenyaaf gantummaa marsaa lammaffaa nutti fakkaata. Filannoon fedhii biyyattii guutuu hin dandeenye jechuun nagaaf tasgabbiin itti fufinsa qabuu fi Itoophiyaa dimokiraatoof ijaaruun kan hin danda'amne. Itoophiyaa dimokiraatoof ta'e hunda walqixa keessummeessitu yoo hin hundeessine raajii kamiinu misoomaa fi badhaadhina kitilootaaf ta'u fiduun hin danda'amu. Kanaafuu nuti gama keenyaan yaadni furmaata humnoota siyaasaa biyyattii hundaaf dhiyeessin tokko hatattamaan mootummaa waloo hunda hirmaachisu akka hundeeffamuu fi haaromsi dhaabbilee mootummaa hin milkaa'in hafe akka itti fufu. 2 marii waliigaltee biyyaalee isaa hunda hirmaachisaa ta'e hatattamaan akka jalqabamuu fi 3 mootummaa waloo kun wixinee waloo yookiin kooma roadmaappii akka uumuuf haalota mijjeessuu fi yeroo waggaa tokkoo keessatti filannoon bilisa haqa qabeessii fi fudhatamummaa qabu akka geggeeffamu kanneen jedhaniidha. Xumura irrattis yeroo murteessaa kana keessa lammiileen biyya keenya Itoophiyaaf yaada gaarii fi ijaaraa qabdan lammiileen Itoophiyaa hundumaa fi hawaasa addunyaa ijibbaata keenya cinaa dhaabbachuun nageenya waaraa fi ce'umsa dimokiraatawaa akka raawwatamu waamicha ulfinaa isiniif goonee jira. Koongireesii federaalawaa Oromoo Finfinnee Waxabajjii 2013. Godina Jimmaaf Shaggar lixaatti namootiin nagaan waraana mootummaatiin ajjeefaman. Dabalataa oduu kana akkatti aanutti isiniif dhiyeessina. Godina Jimmaatti waraanni mootummaa guyyaa filannoo dargaggoo tokko ajjeesaniim.
Qeerro maqaan isaa Izzaddiin Faajjii jedhamu aanaa Jimmaa ganda qoree lalisaa irraa qabanii 72 erga mooraa waraanaa magaalaa Jimmaatti dhanii booda guyyaa filannoo waxabajjii 21 bara 2021 galgala akka ajjeesan odeessi Hnn qaqqabee ni ifoomsa. Erga ajjeesanii booda reeffa isaa ganda qoree bakka goobayaan jedhamutti daandii gubbaatti gatanii akka odeessi Hnn qaqqabee ibsutti reeffa akka hin fudhannee dhorkanii guyyaa 2 daandii gubbaarra bulchuun waraabessa nyaachisanii jedhu namni itti dhiyeenyaan ordofaa turan. Gama biraan godina Shaggar Lixaa mooraa waraana Shaamaa jedhamu keessatti dargaggoota 3 dubartii tokko bakka tokkotti ajjeefamuun dhagahame. Shaggar Lixaa aamboo ganda baadiyyaa waddeessaa keessatti mooraa waraana bakka addaa Shaamaa jedhamtee waamamtutti guyyaa 3 dura dargaggoota 3 dubartii tokko to'annaa seeraa jala erga oolchanii booda namoota 4 haala sukkanneessan bakka tokkotti guyyaarraa ajjeesanii dirree gubbaatti gatu maddeen gabaasanii jirani. Akka maddeen keenya nuuf himanitti yeroo ammaa kana reeffa dargaggoota bakka tokkotti ajjeefamanii fuudhanii awwaaluuf maatiin jaarsummaa mooraa waraanaatti erguun gaafachaa akka jiran maddeen keenya dabalataan nuuf himanii jirani. Dargaggoota bakka tokkotti ajjeefaman keessaa kan maqaan isaanii ammaaf nu qaqqabee Gaaddisaa Xurrii Hirphaa Raggaasaa yoo ta'an kanneen hafan 2 dhiira tokkoof dhalaa tokko maqaan isaanii addaa hin baafamin jiraachuus beekame jira. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee isaa biyya Saawud Arabiyaa keessatti rakkoo keessa jiran hundaayyoo danda'ame 72 keessatti gara biyyaatti akka deebisu hime. Dabalataa oduu kanaatiif Raastaa Mahammad. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee isaa biyya Saawud Arabiyaa keessatti rakkoo keessa jiran hundaayyoo danda'ame 72 keessatti gara biyyaatti akka deebisu hime. Guyyaa kamisaa miidiyaaleedhaaf ibsa kan laatan dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaddar Diinaa Muftii lammiileen kanneen gara biyyaa deebisuuf gareen dhaabbilee mootummoota garaa garaarraa walitti dhufee gara Saa'udii Arabiyaa imaluusaa himan. Gareen kunis lammiilee Itoophiyaa rakkoo keessa jiran biyyatti deebisuuf guyyatti sa'aa 24:07 guyyaa 7 hojjechaa jiraachuu dubbatan. Qaamoleen nageenyaa Saa'udii erga yeroo dhiyootti as lammiilee Itoophiyaa hayyama jireenyaa qabanis tahe kanneen hayyama hin qabne to'achuun hidhaa jiraachuu isaanii ni beekama. Lammiileen Itoophiyaa to'annoo mootummaa Saa'udii jala jiran dhiittaa mirga namoomaa dhukkubaaf akkasumas du'aaf saaxilamaa turuun dhaabbilee garaagaraa namoomaa dabalatee qaamoleen garaagaraa himaa turan. Qoonsilaan Itoophiyaa biyya Saa'udii magaalaa Jiddaatti argamu lammiileen Itoophiyaa to'annoo qaamolee nageenya Saa'ud Arabiyaa jala jiran hanqinni nyaataa fi bishaanii akkasumas meeshaaleen qulqullinaa mudachuu toora feesbuukii isaaniitiin barreesse. Qaamoleen garaagaraa deeggarsa akka taasisaniifis waamicha godhee jira. Sababa Saa'udiin tarkaanfii kana itti fudhatteef qulqulleessaa jirra kan jedhan Ambaasaaddar Diinaa Muftii gabaasa amma qabnuun lammiileen hayyama jireenyaa qabanillee qabeenya isaanii saamamaa jiraachuu dhageenyeerra jedhan. Gama Saa'udiitiin tarkaanfii kanaaf akka sababaatti kan ka'u dhimma nageenyaa fi hojiilee seeraan alaa akka ta'e Ambaasaaddar Diinaan himanii jiru. Lammiileen Itoophiyaa Saa'udiitti rakkoo keessa jiran gara biyyaa erga deebi'anii boodas hawaasatti akka makaman akka taasifaman himanii jiru. Hayyeen kabajamoo daawwattoota Igireenius Network oduunsaa kanaaf qabanne isiniif dhiyaannee asirratti goolabnee jirra. Waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa jechaa qophii keenya Hnn afaan waliin turtii gaarii.